Galatomi male, galatomi male. Marsin jennare gofta keenya marsin jennare. Galatomi male, galatomi male. Galatomi male, galatomi male. Marsin jennare gofta keenya marsin jennare. Galatomi male, galatomi male. Nagaa fi araarri waaqayyo hunda keessaniif haa ta'u. Akkam jirtu hordoftoonni Alex Tuubii saayitii kanaa odeeffannoowwan kiristaanaa wal qabatan qabannee dhufneerraa hanga xumuraatti turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Dhaggeeffattoota keenya namooti yeroo jalqabaaf gara chaanalii keenya dhuftan chaanalii keessan kana subscribe gochuun eegalaa isiniin jechaa kallattiimaan gara odeeffannoo qabannee dhufneetti isin dabarsa. Waldaan Araara Waaqayyoo addunyaalessaa ijaarsa galma waaqeffannaa isaanii xumuruun eebbisiisaniiru. Barreessaan Eebbisaa Baayisaa gadditti dhagahameera. Dhaggeeffattoota keenya gara odeeffannoo bal'inaan qabanneetti darbuuf jenna. Waldaan Araara Waaqayyoo addunyaalessaa ijaarsa galma waaqeffannaa isaanii xumuruun eebbisiisaniiru. Waldaan Araara Waaqayyoo addunyaalessaa kun kan hundeeffamte bara 2013 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti yoo ta'u, kan hundeeffamte naannoo Oromiyaa keessaa godina Wallagga Bahaa magaalaa Naqamtee naannoo New Generation College jedhamuttidha. Waldaan kun kan hundeeffamte nama Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyeedhaan kan yoo ta'u, egaa waldaan kun erga hundeeffamtee hojiiwwan hafuuraa gurguddaan kan keessatti gaggeeffamaa jiranii fi humni Waaqayyoo kan keessatti mul'atu waldaa hafuuraa guddaadha. Waldaa kana keessatti namooti caba lafee dhukkuboota namni guddaadha jedhee waamuu fi balaa konkolaataa, hidhaa seexanaa fi kan kana fakkaatan irraa bilisa bahuun guddaan gaggeeffamaa ture, gaggeeffamaa jiras. Waaqayyo abbaan hojii kana galata haa fudhatu jenna. Egaa yeroo ammaa kana immoo galma waaqeffannaa guddaa ijaaraa akka turtee fi waldaan kun xumuruudhaan sirna eebba isaa yoo gaggeessan gammachuu guddaa itti dhagahame haala kanaan ibsatu. Baga gammaddan. Waldaan Kiristaanaa Araara Waaqayyoo addunyaa qarshii miliyoona 100 fi miliyoona 60 fi 348 fi 776tiin galma waaqeffannaa ijaaraa turte xumurtee bakka tajaajiltoonni misoomsonni waldaa keenyaa keessummoonni kabajaa fi kiristaanonni baay'een argamanitti namni Waaqayyo Raajii Masarat Taayyee gaafa Duwwaa 9/8/2014 sirna ho'aadhaan eebbisaniiru. Sirna eebbaa galma waaqeffannaa kana irratti namooti hedduun kan irratti argamanii fi maatiin Raajii Masarat Taayyee illee irratti argamuudhaan seenaa dabarsan dhugaa bahanii eebba guddaa Raajii Masaratii fi haadha warraa isaanii eebbisaniiru. Galatomi male, galatomi male. Marsin jennare gofta keenya marsin jennare. Galatomi male, galatomi male. Galatomi male, galatomi male. Marsin jennare gofta keenya marsin jennare. Galatomi male, galatomi male. Galatomi male, galatomi male. Marsin jennare gofta keenya marsin jennare. Galatomi male, galatomi male. Egaa waa'ee waldaa kanaaf Waaqayyoon guddaa galateeffannaa gammachuu guddaa nutti dhagahameera ittiin jenna. Dhaggeeffattoota keenya namooti chaanalii kanaaf haarawaa taatan chaanalii keessan kana subscribe godhaa yoo isinitti tole immoo like godhaa isiniin jecha gara odeeffannoo har'aaf qabannee dhufne lammeeffaatti gaafa dabarru barreessaan Eebbisaa Baayisaa gadditti dhagahameera. Eebbisaa Baayisaa nama jabaa Oromoon qabduu fi yeroo baay'ee nama biyya Oromoo jechuudhaan kan of waamu ta'uusaa hundumti keenya ni beekna. Barreessaan Eebbisaa nama kitaaba garaagaraa hedduu ofiisaatiin maxxansee fi nama kitaaba afaan Ingiliffaan barreeffaman gara afaan Oromootti jijjiiruun
uummata kanaaf humnaaf beekumsa qabu gumaachedha. Egaa Eebbisaa Baay'isaan barreessaa qofa osoo hin taane faarfataa jabaa fi nama wangeela humnaan barsiisu. Kana malee barreessaa Eebbisaan abbaa mana maxxansaa jabaa fi qulqullina qabu Daystar Printing Press yookaan mana maxxansaa Daystaridha. Kitaabota Eebbisaan uummata biraan ga'e keessaa muraasni kitaaba mata dureen isaa Miltoo, maxxansa garaagaraan abjuu koo hin gurguru kan jedhuu fi gatiin namaa meeqaa fi kan kana fakkaatan. Walumaa galatti barreessaan jabaan kun kitaabota 52 maxxansiisee uummata kanaaf gumaacheera. Haa ta'u malee egaa gidduu kana miidiyaa hawaasaa irratti barreessaan jabaan kun gaddi akka itti dhaga'ame ibseera. Kunis kan ta'ee fi uummati ani tajaajilaa jiru, uummata ani jaalladhu kitaaba guddaa, ergaa guddaa of keessaa qabu. Qormaata jaalalaa kan jedhu fuula 920 kan of keessaa qabu maxxansiisee uummata koo biraan gahuuf jedheen akkana bira dhaabbataniif gaafadheetan ture. Garuu dhaabbatni kitaaba sanaa naaf maxxansiisuu hin argamne. Balbala dhaabbilee hedduu jooreera, garuu homtuu na gargaaruuf hin eeyyamamne jedha barreessaan kun. Kitaabni koo kanaaf gaddi guddaan akka itti dhagahame miidiyaa hawaasaa isaan karaa feesbuukii dhaame yookaan himatee jira. Egaa barreessaa jabaa Oromoon qabdu kana bira haa dhaabbannu jecha odeeffannoowwan saayitii kanaaf qabannee dhufne asuma irratti xumurraa. Odeeffannoo biraan walitti deebinaa. Hanga sanatti namooti haarawaan chaanalii keenyaaf haaraa taatan chaanalii keessan Alexo Tube jedhu kana subscribe godhaa isiniin jenna. Turtii gaarii, eebbifamaa. Aboo Yesuus kiyyaan galatoomi malee maal jennaree. Galatomi malee maarsiin jennare gooftaa keenya maarsiin jennare. Galatomi malee maarsiin jennare gooftaa keenya maarsiin jennare. Maarsiin jennare abbaa keenya maarsiin jennare. Maarsiin jennare gooftaa keenya maarsiin jennare. Maarsiin jennare abbaa keenya maarsiin